أولا ابتدأت ذكر اسم الله، ثانيا ولك الشكر ليلا ونهارا، وبعد رحمة الله عليكم نساء ورجالا. وهذا رحمة الله غلبت بإذن الله وغضب الله. بسم الله جاء جلقب دبيتي، الحمد لله فارون تربيتي، نقيا برحمن اصحابو إخواني جالا خلقي تتي، صلى الله عليه وسلم جنو هندي مؤمناتي، ربي تفلتي جالجي صدرك نبي خينياتي، قناف دفا دفران إساور دفناتي، يا أخي نافبسي يا أختي نافبسي، وكانت نفتو تنزني دبرتي، بلور والقرى ميرو ديوتي، يا بلي ينكي يا أكم فيا جرتو، أن اللي نقالا قلت ربيتو، خنو واليادنا هالكنيف قيتو، رب ما بجيجا قادم تنبران جرتو، akka ilmaanaadhaaf abbaa tokko caalaa kan waliif rifatu, tun jaalala diini takkatti hin qixxaattu, tun jaalala diini takkatti hin qixxaattu. Meechi tarkaanfannaa gama nasihaatti, nasihaan too warra obsuma hammatti, akkanaan hin jenne kana duruu beeynaa kan birmaan finneeti, kanaan dura baasa yeroof dirqameeti. خنانا غيث دابته صدر كله برركته بكنا خوتي ينجوز جيس رفونا بوكته أكمل ريم نسكبا وصوركت لمنتو مالتا تجين لفاخي يوكستاتي درانو قراهن كبا أكمل نقياتي غرو لميتو جلقباز جرينياتو أرياتي يا أخي نافبسي يا أختي نافبسي، وكانت نفتو تنزني تبرتي، بلور والقرى ميرو ديوتي، أجرا درك شرات ننجراك بيا غتي، ديراب دلا دوان جنة نمو خير دابتي، أسوغرا في جبوين ميلي دي براغتي، وين كنا يا بليين باين نساس كيسامي جرازنيس جنا دفا يرو حالم جيفتي، يا رب لميتو نرايا جسني الرمانو تالي جلقب دراتي سكت خاني ميخرات دابنا يروف دركمناتي أول جسال دبن آلي في ولاني رب ما دبيخا أجيبو تساني رحمة ما ربي قد في إخواني بكما جرتني دميرا وفتشات نجلانا فيني واحد دون سيف دامي خانا دراني واحد دون سيف دامي خانا دراني أمانا جبيسي نجلان ياتني غرة غرة كاوت تنديسني غرة غرة كاوس خانو مجيني خان قلبي تنفدا سنبيران نافقيا خنو دالوتاني يوصل يا جسا يعني بليني يا ربي لميتو نرايا جسني لمينتو ركت خيسا في علتي أكفيتو دبدي أسيفي أجتي أجي الروياب درانيز بقتي هندينو تقوما غراجة جباتي أركتون قمتو يدبدي سبسما بي أرماتتي يا ربي لميتو نرايا جسني يا أخي نافبسي يا أختي نافبسي وكانت نفتو تنزني دبرتي بلور والقرى ميرو ديوتي ناتس بيلان باتو دارتوس دارن باتو يا خنجة جرتو يولبدي سبسما تنتي واركتو يولبدي سبسما تنتي واركتو يا ربي لميتو نرايا أجسني دلقات يقولتي هنگا فجريتتو دردبدين انجرتو هالكنيف قيتو الرفين سنجتي غرانا ماناتو يا ربي لميتو نرايا أجسني تقول سنبيقو وانا تتجرتو بلو ركو تنتي تقو سنقابتو غرو ربين كان كسر راوان فقاتو يا تنجالتو دين أبشر الركتو يا قبرة الربي أبسمان أركتو يا ربي لميتو نرايا أجسني
Meewayaan siifimaa akka nam tokkootti gurraaniin dhagahee wayi rakkoo addaati. Obboleettii teenya jarraadhaatu geessee barbiyya ormaati. Akka dayixeen gartee jireenya rakkooti madaamiin ni lolti wayyeroo hundatti saayibaan naaf hime kan waliin jiruuti. Way mashkuula gubbaa maqaa isiisaniis balleessaa jirtiiti. Maallaqan kafaltuuf hojjedhu jettiini halkaniif guyyatti. Baay'ee manan taa'u abbaan mana siiti inni dhufnaan kunoo madaamiin falfaltuun faradaatti himti. Yaa gabeettii rabbii obsisiif bariiti yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisini. Yeroo daa'imaltuu sulaadatti cufti nyaataaf dhugaatillee yoo feeten dorgiti. Abbaan mana sanis qaalii jaartii tootii godhimee sirritti. Kana ta'uu dhabnaan firraa hin si galchaa biyyuma teetitti. Ibaadaaf quraanaas ittiin dhiisaniiti firqaan jara sanis warra ahbaashiiti. Wayamma rakkattee bocha kunoo firraa barrabbii siititti. Booyuma sanqee isaa maalumaaf hin dhufe jettee of gaafatti. Kan hin dhiise guddaa kan beeku beekaatti. Jiruu biyya ormaa himuun najjabaatti. Yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii. Hedduun iyyaafadhaa rakkoo baleeyyanii waan hin gaafadhuufis namoonni beeytanii akkamitti beeyna osoo hin gaafatini. Yoo jette hayyuudha otoon jarjarinii nabii rabbii je'ee barnamni islaamaa marti baleeyyanii. Waliif kadhachuudha rabbi kee balaani saniif iyyaafanne rakkoo baleeyyanii. Yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii gurraan isin keenya wal duraaf duubaanii. Meewayaan siifimaa na jala bu'aati obboleessa kootiin na biraa ka'eeti. Harmeedhaan himini abballee dhoysiiti abballee wayyaadha harmeen ni boochiiti. Abbaan ni yaada barangasaatitti anis obsan qabu akkuma harmeeti. Obboleettiin tootis dura kutteeti na biraan deeminka garaan na badaati. Tanaafuu naaf taa'ii narraan jarjarinni guyyaan ni dabraati. Yaa akhi naaf obsi yaa ukhtii naaf obsi waa kanatti naaftuu tunis ni dabarti. Balloorra wal garraame yeroo dhiyootti. Yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii. Akkana naan jettaaf hawaasiin himneeti. Nagayaan jiraadhu carraa mokkoraati jiraannu wal garraa abshir fuulduratti. Achumaan kutee garaa kutateeti waa takka yaadini jalumaan hin deemaa karaa boosaasooti. Gubbaan hangaan deemus noolii waan qabuuti. Meetanti yaadisi rabbi naaf qadduuti rakkoo takka garraan tawwalan irratti. Fe'amuuf hin deema maallaqa ergaati. Soomaalii jalqabaa rakkoon jalqabaati hin himinnaan jettee guyyaa jalqabaati. Arra kunoo harmeen bardhugaan boocheeti. Arra kunoo harmeen bardhugaan boocheeti. Yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii. Waa lama boochise way harmeetiyyaati midhaan onneesiitis qaraqqabamaati. Qabattee sinfurtu jireenyaaf rakkatti. Asiif achi deeman aaliif ollaa bira yaa boonaa liqeessa ilmootootii kutee dararamaa jira. Toleen boo'in jeniin abshiraa ni dabraa. Haganaa ilmoon koo baraa booyaa jira isii turra booyaa isa qabamerra. Yogguun jijjiiramtu jaalalti haadharra dura du'uufeeti baraa yeroo maraa. Kanaafuu jabeessa haqa haadhaa nurraa. Yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii. Tuqaateen ayyamtuu kaaftee daa'imarraa jalqabaan ni diddeesi duraan baraa. Halkan guyyaa harmee maaf boochifna taraa. Gaafa uumamnus gadaamee isaa keessaaf ji'a 9 turra. Yoo dhalachuuf jennu harmeen booyaa jira. Lubbuun haadha meeqaa fidaa daa'imaatiin lubbuun isii dabraa. Yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii. Bara erga dhalannees waggaa 2 guutuu duyda siirra jirra. Akka jabbii hamtus baraa lugaa jirra. Ji'a dararaatiin haadha teenya azaa goonee bar durirra.
harmalleen looyne eegaa bar harmerra najisaa bosakaan hedduudha dararree ani mee waan fetu wallaahi qooda haadha kanaafu haadhaafnu harmee qooboochisuus daangaansaa dabreera yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii silaa waa'ee haadhaa asii waan dhaabuuti guyyaan numa deemaa gama fuulduraatti duraanuu nuuf dhaaman nabiina lamaatti nageenyi rabbii koo haa bu'u irratti amanni ni tahaa eegittee jiyaati jiinin ni tahaa akkuma guyyaati guyyaan ni tahaa qixxuma jiyaati mee itti guuttadha hanga xumuraati salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii isin waan hin qabne karaan naan badeeti qophiin har'aa silaas tanaadhaati miti ittumaan qophaa'aa gama fuulduraatti humaa rakkoon qabu dhiisitti xiqqaatti waa'een haadhaaf abbaa himte waan dhumtuuti rabbiin ufittaanse kan haqa jaraati isaan irraa dhufne eebarnuuti hin jirru jalqaba duraati imala duniyaa kutaa tokkoffaadha cinaa waa xiqqoo bar qophiin tootarraati yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii akka itti deeman jalqaba duraati lama lamaan jirti jiruun duniyaati akhiraanii sanii wahi jalaa hafti akkamiyyoo jettees wajjin haalaalluuti jannataaf azaabnis fakkeenya kanaati dhiiraa fi dhalaadha agartee jirtaati milkii fi khasaaraa kanaaf hin deemaati duba heeysa gayan wajjuma laallaati yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii gabaasa obbolaatiin dhiyeessuuf deemaati yoo qalbiin jiraatte hin irraanfatimne bakkatti dhaabneeti bakkatti qabame Somaalee keessatti kan fe'amuuf deemu gara baharaatti an haadha waliin nool ilaalee dhufa isinoomee akkam dagattan fakkaatti haatinis harkattee itti ergiteeti diinni oromoodha bishaan keessaas jira qurxummiif naachaati laatani du'amoo yamanni gayaati tanaan na yaachise bakka tanatti yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii harmeenii sigarti manaama keessatti yaa ilma koo jettee maqaafaa si waamti yaa akhii naaf obsi yaa ukhtii naaf obsi wakkanatti naftu tunis ni dabarti balloorra wal garraame yeroo dhiyootti yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii hangi tokko hafan harkeessa keessatti warri keenyan qabannu asi teenyaati kimbanya daleeyna as keessa teenyeeti mana namaaf jaarraa barjechuu saaniiti hangi tokkos dhuman bahara keessatti hiraata qurxummiif naachaa ta'aniiti bakkiin itti baate lammaaf sadiiti tokkoffaanni hafaa Somaalee keessatti lammaffaanni du'aa bahara keessatti kan sadaffaa ammoo yamanni gayaati yaa rabbi lammiitoo narraa yaachisinii lama irraa hafee tartiiba dubbiiti inni sadaffaa quyyaman irraa ka'ee eegara suudiiti daangarra qabama wayyaa carraasaati bu'aaf bayin hundi itti dhagayamti niin himattin fetu waa'ee imalaati xiqqumaan tuttuqee ammaaf gabaabseeti kan xumuraa ammoo biyya ormaa gahee akkuma tahatti achumaan bubbulee kunis duba ganaa addaan qoodamaati kanaa sirri laaleen afuri baaseeti tokkoffaanni dhufaa akkuma dhaqatti kan beekuutu beekaa shuttaa jaaniini